Amaanaa saahiba kiyyaa, amaanaa saahiba kiyyaa jettee mataan oreersaa oolte. Hoo mucaan feetu kiyyaa. Baatii shan guutuu obseetiin isa eegi. Nayyuma namaa tanaaf tana hunda qaba rabbi nagaa si haa geessu du'aumaan sii godha. Caaltuu teenyayyee. Teenya ammallee teenyuma naan jettaa saati. Hunda natti himadhu obboleessuma kee agarte akkasuma na laaleeti. Rabbi si haa fayyisu dawaan sii godhu. Ammumaan deema jee kutee hin bulu jee kute. Akkasii. Amaanaa saahiba kiyyaa na nyaachifte. Jettanii ma isin lachuu? Ittiin danee jaarsi kiyyaan naamusaan eeggachuu jira. Isii qofaa miyyuu si hunda gadhuuti. Ayyee nageetti gaafa. Inni hojjeta biraa fuudhee bashannanu jira nasi kophaa yaniin du'a. Bochaniisa. Eefaan amma gisee dubuu deemu bara halaala kutee miseen. Mee si jaaladde akkam jette meeti. Baatii shan guutuu si argachuuf si jala deemee si kadhadhee si kadhadhee tafirti jaalala tana si qabsiisa. Maallaqa na jijjiirte. Ayii mucaa sana fi gootu gaadha qiitu mintala akka taate haa taatu tokkuma marame. Garuu akka dhiira garagariitti gisee biyya san dheete garte jaartii teessan yaa miskiinaati. Takobaa si qajeelchite. Dalagaa maal na gaafatan dalagaa nama ture eegaan dhiisee akkuma naati tokko na jira. Wulii waa'ee amanaa kanaa naaseen dhageessee. Innaa soo jaaltu. Irraanfadhu. Maanaa ittiin deebiin amaanaa kee fudhadhu kee deemu. Ati fannisitee dhuftee mi? Lafa darbeetiin bira. Numa jirta haasa? Kanuma ollaa kana galchu. Jaawwan himi akka filma hin natti hin dheereessiniiti. Namni amataa fi baatii torba guutuu kan biyya namaa sana keessa kophaa taa'ee isee eegu eessa jira inni chii fuudhee bashannanu jira. Jaarsi kiyya nama nageetti amaanaa na kannee deemee akkam. Kan kanaan deemuun nu taate karaa halkan deemuun gaarii miti. Ati immoo hin qabu. Numa obsi guyyaa tokko sumaa bilbila. Ammaan dalagaa irraa dhufee qabbanaa haalli kuni maal isa ejjite? Taarifa silaa harkanuma deemanii guyyaa wayii. Baatii shan guutuu si argachuuf si jala deemee si kadhadhee si kadhadhee. Wayii kaawwanni na aarsee jiru kaa jaarsa kiyyaas na biraa kutee quba qabdanii mi? Bar baatii shanii miti guyyaa shanuu jaarsa jaartan itti fagaachuun nama yaachisa. Si dhalaa wajjin moobaayilaan haasa'u si hin dhageenye. Inumaa bultii bultii deemuu deemaa baatii shan gahee karaa kana jechi seenee sami seenee. Awuuzuu laamshee maal jette maal taate jaalti? Qabattoo bikka jettu ni hiikkattuu jette. Yoo rakkatte cinaa qaama keetii ta'ee. Ammas ilaala takka dhuftee si jaaladhe sin jettee mee akkam taate mee maal? Ati qaali. Ati saaba kee qaali. Erga nagantanii waan kana hunda dalaydan. Yoo jaarsuma keessan eeggadhu hanga shaniitu yoo nufi ture. Kiifuu barfaa. Garaan kiyyaas guddachuu jira bar. Jaartii saaba kiyyaa qabxii jaaladha. Wayii cubbummati yaa akkana na godhe. Osoon si didu olii ganna jala fiide akka re'ee maraate. Lakkee akkasii miisa namaniin mucaan nama fakkaataa mee hodhiisi. Eessa deemtu? Kan eenyuti? Heerumtee ilmoo dhaltee na eeyite. Ammallee teenyuma naan jettaa saati. Anumaaf rakkachaa turteella. Rabbumaan nagaa naa geessu malee caaltuu teenya. Saniifuu anis akka obboleessaatiin si jira.